kan jirru. Keessummaan keenya egaa kabajamoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaati. Egaa kaayyoo miidiyaan kun hundaa'eef akkasumas OBN garamitti kan jedhullee dabalataan dhimma irra deebiidhaan keessa darbinu waan ta'eef akka nu hordoftan gamanuma isin affeerraa. Kabajamoo pirezidaantii eeyyamamoo taatanii sa'a kana nu laachuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Galatooma isinis. Hayyeemee jalqaba irratti egaa guddinuma miidiyaa OBN sadarkaa kana ga'e sagantaa televezyiinii Oromiyaa irraa kaasee gabaabsinee osoo sana keessa deebine. Gaariidha. Keessattuu uummanni keenya uummata cunqursaa keessa ture waan ta'eef cunqursaa san keessatti immoo uummata hubannoo isaa dhimmoota qaran, dhimmoota caaseffama faana wal qabatan, dhimmoota jiruuf jireenya isaa jijjiiran faana wal qabatan hunda akka inni hin qabaanne godhameet akka inni jiraatu taasifamaati kan ture. Uummanni keenya jaarraa tokkoof walakkaa darbe keessatti sirnaanis caaseffamaanis cunqurfamaati kan ture. Kana keessatti immoo keessattuu miidiyaa irraa fageessuu irratti afaan kun akka afaan Oromoo akka afaan miidiyaa cabsu akka ta'etti sadarkaa sanitti kaasuudhaan sirnoota fiidaalaa turan keessattis sanaan boodas carraan argachaa ture baay'ee xiqqaa ture. Gaafa jalqaba reediyoon afaan Oromoo afaan Somaalee Moqodishoo irraa darbuu erga jalqabee booda isaan dirqisiifamaniit reediyoon Harar akka banamu kan taasifame. Sanaasitti maqumaaf malee ijaaramee kallattii duudhaa fi afaan Oromoo cimsuun, kallattii uummata Oromoo jiruuf jireenya isaa jijjiiruu danda'u, kallattii siyaasa Oromoo fiixira ture giddu galeessatti fiduun hin turre jechaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa erga hundeeffamee booda dhimmoota tarkaanfiiwwan gurguddaa akka mootummaa naannoo Oromiyaatti fudhataman 80moota keessaa tokko afaan Oromootiin miidiyaa jalqabudha. Kunis televezyiinii Itoophiyaa irratti yaadattu hundi keenya daa'imas ta'an hundi keenya yaadanna sagantaa dhangaa jedhamu jalqabamee isarraa jalqabamee torbanitti sa'aatii tokko irraa ka'ee afaan Oromoo guddachaa galgala kara sa'aatii tokkotti akka sa'a tokkoof akka darbutti bal'achaa reediyoon FM'n babal'achaa dhufan jechaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaas kun akka babal'atu gochuu keessatti gahee eenyumaan bakka bu'ame taphatee jira. Televezyiina Itoophiyaa jala televezyiinni kun waan tureef akka barbaadamutti siyaasa Oromoo, duudhaa Oromoo guddisuudhaaf mijataan turre. Kana giddu galeessa godhatamee qoratamee yeroo sana qorannaa san keessattis amma muummicha ministeeraa keenya amma Dr. Abiy yeroo sana OBN akka hundaa'u gochuu keessatti hooggansa yeroo sana ture faana qorannoo isaa qorachuudhaan dhiyeessuudhaan pirezidaantii yeroo sana Abbaa Duulaa namoonni kanneen kun gahee guddaa keessatti taphatanii keessattuu immoo teekinooloojii adda addaatiin fi akka miidiyaan kun fiicharistik ta'u giddu galeessa godhachuudhaan miidiyaan OBN hundeeffame jechaadha. Miidiyaan OBN ka dhaabbata reediyoo fi televezyiinii Oromiyaa jedhamee yeroo hundeeffamu uummata Oromoodhaaf injifannoo guddaa miidiyaa boqonnaa haaraa saaqedha. Teekinooloojii xiqqaarraa ka'ee sa'aatii xiqqaa uwwisuurraa ka'ee gaazexeessota muraasa muuxannoo muraasa qaban irraa ka'ee yeroo ammaa kana miidiyaa guddaa teekinooloojii jira jedhamu addunyaa irratti miidiyaa hidhate gaazexeessota kumaan lakkaa'aman miidiyaa qabu. Miidiyaa qabsoo Oromoo faana dhalatee qabsoo Oromoo keessatti guddatee qabsoo Oromoos guddisee miidiyaa sadarkaa kana ga'edha. Miidiyaan kun qabsoon Oromoo sadarkaa marra ga'e kanaaf geenyumaan bakka hin bu'amne taphatee jira. Kana keessattis mootummaan naannoo Oromiyaa abbummaadhaan miidiyaa kana bajata ramaduudhaan miidiyaa kana waan hundaan hidhachiisuudhaan sadarkaa kanaan ga'ee jira jechaadha. Yeroo ammaa kana akka waliigalaatti olaale dhaabbanni kun qabeenya biiliyoonotaan lakkaa'amu dhaabbata qabudha. As Finfinnee qofarratti giddugala miidiyaa kompleksii sadarkaa Afrikaatti yeroo jalqabaate karaa biiliyoona 1.6 ijaarsisaa jira. Miidiyaan, kaameraan,
saatalaayitootni FMO'n meeshaalee nama miidiyaan kun qabu akka waliigalaatti biiliyoonaa gadii miti waggoottan darbee kanarratti investi ta'e miidiyaa qabeenya guddaa qabu muuxannoo guddaas qabu miidiyaa immoo politikaal toonii Oromoo seet godhe duudhaa Oromoo akka guddatu eenyummaan Oromoo akka guddatu Oromoon tokkummaan isaa akka cimu keessattuu caasaan mootummaa tokkummaa Oromoo kan itti caasaan mootummaa akka cimu gochuu keessatti geenyumaan bakka hin bu'amne miidiyaa taphatedha. Miidiyaa waan xiqqoorraa jalqabee guddaa ta'ee guddummaa uummata keenyaas sadarkaa Itoophiyaatti ibsee sana bira darbee immoo sadarkaa olaanaatti miidiyaa calaqqee guddaa keessatti guddachaa jirudha jechuudha. Hayyee gaamee tibban ammoo chaanaalii lammaffaa yookiin chaanaalii Horn of Afrikaa jedhamu saaqqateeti kan inni jiru. Kaayyoon Horn of Afrikaan banamuusaa inni ijoon maalidha waan jedhu sanitti haacenume. Akkuma beekamu yeroo baay'ee yeroo dubbannu Oromiyaan ijaarraa Itoophiyaan utubnaa gaafa Afrikaan tasgabbeessinaa kan jedhu. Qabsoo Oromoo Oromiyaa keessatti qofa hin taanaan baay'ee rakkoo ta'a. Oromiyaan Oromootaaf xiqqoodha. Itoophiyaa irratti qofa osoo hin baay'ee nutti dhiphata. Oromiyaan baay'ee dhiphaa, Itoophiyaan baay'ee dhiphaadha Oromoodhaaf. Oromoo gaafa Afrikaa qofatti si dhunqa. Addunyaatti. Oromoon waanuma amma keessa jiru kana faana walitti hidhamee hawataanaan baay'ee rakkisaa ta'a. Kanaaf kun tokko adeemsa uumamaa waan ta'eef. Lammaffaa immoo gaaffiin uummata keenyaa fedhiin uummata keenyaa Oromiyaa qofa keessatti miti. Itoophiyaa qofa keessatti miti. Gaafa Afrikaa addunyaa irratti akka deebi'aa deemu gochuudhaan injifannoon isaa akka duubatti hin deebine. Rakkooleen inni qabu immoo bu'uurarraa bara baraa fi kama akka deeman yaadameeti kan falaasama kanaan deemamaa kan ture jechaadha. Bu'uuruma kanaan miidiyaan humna guddaadha. Humna guddaadha. Karaa gahee kana nu baasisuu danda'uun miidiyaa kana ijaaruun qopheessuun baay'ee murteessaadha. Oromoon hangafaa jenne yeroo baay'ee hangafoo ta'an immoo gahee hangafummaa bahuun dirqama. Hangafoo ta'an immoo akka hangafaatti jiraachuun akka qotusuutti jiraachuun qabnu jechuudha. Akka hangafaatti bahanii galuun akka hangafaatti raawwachuun dirqama hunda keenyatti. Isa kana gochuudhaaf miidiyaan kun tokkoffaa opiniinii akka diriirsuufi gaafa Afrikaa irratti. Opiniinii yaadatu waa hunda gaggeessa. Yaadatu nama gaggeessa. Humna miti, hirree miti. Waraanaa gama akka waan qabduufi miti. Yaadatu gaggeessa. Yaada sana miidiyaan kun akka diriirsu. Yaada immoo diriirsuudhaaf afaanota adda addaatiin akka ta'u. Gaafa Afrikaa irratti afaanota dubbataman. Suwaahilii, afaan Sumaalee, afaan Arabaa, afaanota biroo Sidaamaa, Affaar dabalee, afaan Amaaraa, afaan Tigiriffaa dabalee. Kanaan sadarkaa Afrikaatti miidiyaa iddoo hundatti dhageettii qabu. Iddoo hundaa immoo ishuuwwan jiran, ajandaawwan jiran hundaaf miidiyaa dabarsuu danda'u akka ta'uu danda'utti ijaaramuun isaa dirqama waan ta'eef. Qabsoon Oromoos sadarkaa sanarra waan ga'ee jiruuf. Dur yeroo beekni jalqabnu godina kamuu uwwisee aanaa kamuu uwwisee irratti cinqamaa ture. Qabsoon keenya sadarkaa sana waan tureef. Waggoottan arfan darbe immoo hundi keessan akka yaadattan sadarkaa Itoophiyaatti ajandaa seet gochuu irratti xiyyeeffatamee kan hojjetamaa ture. Ajandaawwan siyaasaa amma namni baay'een ittiin kireeditii adda addaa lakkaawwachuudhaaf siqaa isaa argu kana hunda OBNtu seet godhe. Ajandaa maaster pilaanii eenyutu bocee lafa kaa'e OBN. Ajandaawwan saamicha lafaa, ajandaawwan dhimmoota siyaasaa afaan ol qabatan, dhimmoota haqaa afaan ol qabatan, haqa dhabuu afaan ol qabatee dhimmoota jiran. Dhimmoota kana kan tooressee toora qabsiisee oofaa ture OBNdha. Amma immoo isa bira dabarree jirra. Amma Itoophiyaa hoogganaa jirra. Gaafa Afrikaa sadarkaa hiikuu qabutti influensii gochaa jirra. Influensii keenya san faana hiixannaa deemuu danda'u, yaada deemuu danda'u kaa'uun immoo dirqama jechaadha. Kanaaf yaadameet mootummaan naannoo Oromiyaas OBN investimentii guddaa gaggeessuudhaan kan ijaarame jechaadha. Kanaaf yaadni nuyi qabnu yaada Oromiyaa ijaaru, yaada immoo Itoophiyaa utubu, tokkummaa Itoophiyaa,
walqixxummaa sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa sirna federaalizimii ijaaraa jiru kan sirriitti yaada utubu, gaggeessummaa utubu, hojii utubu ta'uu danda'utu irra jiraata. Kun immoo darbee gaafa Afrikaa tasgabbeessuu qaba. Gaafa Afrikaa iddoo iddoo kaa'utu irra jiraata. Kanan godhu taanaan Somaalee yoo rakkoon jiraate, Saawus Suudaan yoo rakkoon jiraate, Sudaan yoo rakkoon jiraate asitti tasgabbiidhaan jiraachuu hin dandeenye. Misoomni waan jedhamu, badhaadhinni waan jedhamu yaadamuu hin danda'u. Kanaafuu qabsoon Oromoo amma sadarkaa kana ga'ee jira. Kanarratti dhaabbannaa gonkumayyuu hin ta'u. Waggoottan yoo keessatti immoo afaan Ingiliffaa qofaan addunyaadhaaf sadarkaa biroodkaast gochuu dandeenyutti. Ajandaa addunyaa irratti sadarkaa diriirsuu dandeenyutti karoorsinee ammumaan hojjechuu danda'uun dura jiraata. Isattis yaadaa jira jechaadha. Karaa fuulduraatti chaanaaliin sadaffaa immoo afaan Ingiliffaatiin of danda'ee amma afaan Ingiliffaas qabna. OBN kana keessatti afaan Ingiliffaa qabna, afaan Arabaa qabna. Dabaluun dura jiraata. Afaan Chaayinaa dabaluun dura jiraata. Ishuuwwan keenya, sagalee keenya, yaada keenya, fedhii keenya, ejjennoo keenya addunyaa irratti qabsiisuu, addunyaa hubachiisuu danda'utu irra jiraata jechaadha uummanni Oromoo. Isaaf immoo miidiyaan kun outletidha. Amma Qaataar biyya xiqqashuudha. Uummata 300,000 guutu. Garuu Qaataar amma siyaasa addunyaa hunda influence gooti. Maayidhaan Aljazeeraadhaan. Ingiliiz biyya xiqqaadha. Amma garuu addunyaa hunda influence godha. Maayidhaan BBCdhaan. Chaayinaanis amma CGTNdhaan, CCTVdhaan hundaan influence gochuutti darbanii jiru jechaadha. Nu immoo carraa bal'aa qabna kanaaf. Yoo jabaannee hojjenne amma isa hoornii kana yoo milkeessine waggoottan gabaabaa keessatti immoo afaan Ingiliffaa qofa of dandeessine gaazexeessota addunyaa guutuu irratti qabaannee ishuuwwan addunyaa dubbatachuu, ishuu addunyaa keessatti sagalee mataa keenyaa qabaachuu, yaada mataa keenyaa kaa'uu danda'u, tica'uu danda'u dura jiraata. Isa kana keessatti immoo qulqullina sadarkaa qulqullina miidiyaa keenyaa sadarkaa oduuwwan keenya, sadarkaa sagantaawwan keenya, dokumentaarii keenya, sadarkaa ga'umsa gaazexeessota keenya, teekinooloojii qofa hundaa isaas immoo cimsaa deemuun nu barbaachisa jechaadha. Kanaafuu OBN qabsoo Oromoo keessatti dhalatee isa faana guddatee qabsoo Oromoos deebisee ofumaayis guddisee as ga'ee kan jennuuf kanaaf jechaadha. Ammas gaafa Afrikaa yeroo jennu, hoornee yeroo jennu ishuun Oromoo amma dhimma godinaalee Oromiyaa qofa miti, dhimma Itoophiyaa qofa miti. Dhimma naannolee qofa miti. Ishuun Oromiyaa amma isa bira darbee jira. Wanti Moqadishoo ta'u immediately influence nu godha. Wanti Jibuutiitti ta'u immediately dhiibbaa gaggeessi asitti dhaqqabsa jechaadha. Kanaafidha. Isa kanaaf afaan Tigiriffaatiin Tigraayis, Eritiraas dhaqqabuudhaaf hojjetameera. Afaan Arabiffaatiin Sudaan, Eertiraas amma tokko afaan Arabiffaatiin hin dhaqqabna. Biyyoota Arabaas hin dhaqqabna. Afaan Somaaliitiin Jibuutii, Somaalilaandii, Somaaliyaa, Keeniyaas hin dhaqqabna. Afaan Swahiliitiin Keeniyaas biyyoota biroos afaan Swahilii dabalata fayyadaman Taanzaaniyaa dabalatee biyyoota hedduudhaan hin dhaqqabna. Afaan Ingiliffaatiin akkasumatti goonee afaanota kanarratti cimsuudhaan namni biyyoonni biraa, saboonni biraa akka nu dhaga'an dippiloomaatonni dhimma biyya kanarratti dhimma hoorni irratti warreen jiran akka nu dhaga'aa deeman gochuudhaan siyaasanis, dinagdeedhaanis, hawaasummaadhaanis yaada Oromoo fi Oromummaa kana keessatti lafa qabsiisaa, kana keessatti Oromummaa dagaagsaa deemuun fedhii uummata keenyaa lafa qabsiisaa deemuun waan barbaachisuuf itti yaadamee kun kan hojjetamaa jiru. Yeroo gabaabaa keessattis immoo intarnaashinaali akkan sila jedhetti bahuun nurraa eegama. Isarrattis cimamee hojjetama jechaadha. Kana keessatti immoo televezyiinichi qulqullinni isaa ga'umsi isaa guddachaa deema jechaadha. Kana afaan ol qabatee yeroo baay'ee OBN televezyiina boqqolloo jedhu namoonni tokko dhugaadhaan nuyi televezyiinii keenya televezyiina boqqollooti. Televezyiinii keenya televezyiina horsiisa bulaati. Televezyiinii keenya televezyiina qonnaan bulaati. Televezyiinii keenya televezyiina siyaasaa fi arrabsoo qofa, hamii qofa, oduu sobaa qofa, televezyiina dabarsaa ooluu miti. Kaayyoon keenya Oromiyaa ijaaruudha. Oromiyaa immoo kan ijaaru siyaasaan, dinagdeedhaan, hawaasummaadhaan. Siyaasaan hamma tokko sadarkaa tokko irra geenyedha. Sunis cimuutu irra jiraata. Dhimmi dinagdee garuu dhimma eenyumaafuu dursa yeroon hin kennamne, iddoon hin kennamnedha. Uummanni keenya miiliyoonaan lakkaa'amu deeggarsa midhaaniitiin jiraata. Uummanni keenya miiliyoonaan lakkaa'amu bishaan qulqulluun qabu. Uummanni keenya miiliyoonaan lakkaa'amu qoricha muraasa dhabuudhaan rakkachaa oola. Isa kana miidiyaan hin dubbanne, isa kana miidiyaan hin jijjiire miidiyaa maaliiti? Kanaafuu warra
televizyiina boqqolloo nuun jedhan dhugaadhee OBN televizyiina boqqollooti. Bakka televizyiina qamadiiti, televizyiina xaafiiti, televizyiina bunaati, televizyiina oomisha qe'ee Oromoo jiruuti. Televizyiinni keenya Oromoo fakkaata. Oromiyaa fakkaata. Malee illuuzhinii miti kan ijaaraa deemu. Waan qabatamaa hin taane waan qe'ee Oromoo keessa hin jirre miti kan lafa kaa'aa deemnu jechaadha. Kanaaf gaazexeessonni keenya hoggansi OBN kanaan duubatti jettu taanaan dogoggora hamaa keessa jirtu jechaadha. Amma koronaadhaan rakkanneerra. Televizyiinaan qonna Oromoo barsiisaa jirtu. Sirriidha kun. FM'ootaan qonna barsiisaa jirtu. Dhugaadha. Kanan gootan taanaan uummanni Oromoo boru maal nyaata? Ammas ikkoo qamadii alaatti fidaa jirra uummata keenya. Warreen haasaa feesbuukiitiin Ameerikaa waan jiraatan, Awurooppaa waan jiraatan, yookaan immoo warra achi jiraatan, jireenya akkasii warra jiraatan, waan akkasitti uummanni keenya waan jiru itti fakkaate, warreen sun dogoggora. Dogoggora isaanii fuuldura dhaabbachuun dura jiraata. Jalqaba Oromiyaa ijaaruu qaba. Oromoon hiyyummaa gadadoo keessaa ba'ee dhaabbachuu qaba. Luka lamaan lafa dhaabbachuu qaba. Gaheen hooggansa, gaheen tokkummaa Oromoo, gaheen abbaa fe'ee, gaheen hayyuu Oromoo waan biraa miti. Oromoo lukaan lafa dhaabuudha. Oromoon immoo lukaan lafaan dhaabbatu haasaadhaan miti. Tapha feesbuukiitiin miti. Hawwiidhaanis miti. Hojjechuu qofaan. Miidiyaan kun immoo akka namni hojjetu gochuu danda'u ture jiraata. Aadaan hojii keenyaa akka jijjiiramu. Duudhaa Oromummaa keenyatti akka deebinu. Jabaannee akka hojjennu. Muuxannoo iddoo tokko jiru akka iddoo biraatti babal'atu. Kana gochuu qaba. Oomishni Oromiyaa kan guddateef OBN waan jiruuf. Galiin Oromiyaa miliyoona 800 irraa ka'ee biliyonotaan kan galeef OBN waan jiru waan barsiiseef uummata Oromoo. Gahee eenyumaanuu bakka bu'amne qabna OBN. Nageenya Oromiyaa humni nageenya Oromiyaa san ga'eef waan OBN barsiiseef. Kanaaf dhugaadha nuyi miidiyaa boqqollooti, nuyi miidiyaa qamadiiti, nuyi miidiyaa misingaati, nuyi miidiyaa kuduraa funduraati, nuyi miidiyaa bunaati, nuyi miidiyaa horsee bulaati jechuu danda'u sirra jiraata jechuudha. Dhugaadhaaf immoo isaaf hojjechuu sirra jiraata jechuudha. Yeroo amma hoorni jennus waa'uma hoorna Afrikaa qofa haasa'uuf miti jechuudha. Oromoo kanasitti liinkii gochuudhaaf. Waa'ee Sumaalee beeksisuudhaan dargaggeessi Oromoo Oromiyaa qofa miti Sumaaleetti bahee hojjechuu danda'u jiraata. Waa'ee Jibuutii barsiisuudhaan Oromoon achi gadi bahuu qaba. Oromoon bakka hundatti bahuu qaba. Naannolee amma kan naannolee irratti hojjennuuf Oromoon waa'ee isaa qofa akka baruufi miti. Waa'ee isaa qofaan akka axiramuufi miti. Biyyoond deemuu akka danda'uufi. Kanaaf miidiyaan kun karaa fuulduraattis kan madaalamu. Waan afurii madaalama. Tokkoffaa eenyummaan Oromoo, duudhaan Oromoo, eenyummaan ganamaa Oromootti hagam deebinee, hagam sanarratti utubamnee, isarratti hagam hojjeteedha. Hagam duudhaa ganamaatti nu deebise. Hagam nu barsiise isarratti. Isaan madaalama tokkoffaan. Lammaffaan qabsoon uummata Oromoo, siyaasni Oromoo fiixee ture giddugaleessatti fidee jira. Kana hagam giddugaleessarratti turseedhaan. Isa kana immoo giddugaleessarratti tursuudhaaf Oromoota qofaan taphachuudhaan hin ta'u. Saba biraa fira baay'isuu fi Oromoodhaaf. Gartuu baay'isuu fi hiree baay'isuu fi nama isa cinaa dhaabbatu baay'isuu fi siyaasa Oromoo immoo karaa ammayyaatti yaadaan qawweedhaan oduu hin taane yaadaan falmuu. Qawweedhaan oduu hin taane yaada dhiyeeffatanii yaadaan qabsaa'utti karaa sanitti ce'uu danda'utu irra jiraata. Kanarratti hojjechuu qabaa. Isa kanarratti lammaffaan kanaan madaalama jechuudha. Sadaffaa fi inni dhimmi murteessaan dinagdeedha. Dinagdeen immoo hagama oomishni keenya sun hagam ariitii hagamiitiin oomishamee addunyaa irratti sadarkaa kamii fudhatama argateedhaan laallama. Isarratti OBN geenyumaan bakka hin bu'amne teekinooloojiin akka babal'atu, hubannoon akka cimu, aadaan hojii akka jijjiiramu, oomishti jiru akka bahee gurguramu gabaa barbaaduudhaan, piroomooshinii hojjechuudhaan, qonnaan bulaa barsiisuudhaan, horsee bulaa barsiisuudhaan, daldalaa barsiisuudhaan, industiraalistii barsiisuudhaan paayooniir ta'ee dinagdee irratti hojjechuu qaba jechaadha. Kanaan uummata keenya ijaaruu qaba. Sadaffaa kanaan madaalama miidiyaan keenya. Arfaffaa miidiyaan keenya miidiyaa immoo yaadni bilisaa irratti dhiyaatu ta'uu danda'u tura jiraata jechaadha. Yaadnu namni hundi yaada qabu iddootti dhiyeeffatu. Falmii yaadaa iddootti gaggeeffamu. Iddoo yaadonni garaagaraa itti dhiyaatan fi sanaan qaroomina uummata keenyaa qaroomina biyya keenyaa iddootti guddisu ta'uu danda'u tura jiraata. Kanaan madaalama jechaadha OBN. Kanaafuu hojii boonsaa hojjechaa jira hooggansi miidiyaa kana gaazexeessoonni keessattuu bu'aa bu'ii hedduu keessa dabartanii arrabsa meeqa dandamantanii jireenya
jireenyi meeqa nama hawwatutu jiru jireenyi sana dhiistanii saba keessaniif uummata keessaniif jecha aarsaa kaffalaa as geessanii sintu ijaare miidiyaa kana eenyumtu kireeditii itti fudhatu nobody kareessa sinumatti ijaare rakkoo san keessatti kaameraa waggoottan lamaa sadan kana keessatti akkatti guddistan argaa jirra. Kanaaf eenyumtu kireeditii isaan fudhatu sintu hojjete sintu fide jecha. Miidiyaaleen amma akka maalitti yaa'aa jiran kunis gaazexeessitootuma isin leenjistan gaazexeessitootuma isin biratti miidiyaa kana keessatti guddatanidha. Baanis miidiyaa biraatiif tajaajila kennutti baay'ee boonna baay'ee gamman inni arginus baay'ee nu jajjabeessa. Kana sintu hojjete. Kanaaf gaazexeessitoota ogeessota hojjettoota miidiyaa kanaatiif kabajaa fi ulfina guddaan qaba. Hojii guddaa hojjechaa jirtu jabaadha. Karaan keessan garuu imalli keessan dheeraadha. Faayidaa keessanis fedhii keessanis kan itti madaaluu qabdan haga uummanni keessan gahee fi itti guddatee ilaaluu qabdu adaduma sana wajjin guddachaa deemaa amantaa jedhu qaba. Guddaa galatoomaa kanattaan suttiin egaa seenaa aadaa akkasumas afaanota sabaaf sablammootaa fi akkasumas biyyoota ollaa dabalatee hornoof Afrikaan keessummeessuudhaaf yeroo itti qophaa'edha kan inni jiru. Kuni bu'uura tokkummaa biyyaatii fi gaanfa Afrikaa ijaaruu keessatti shoorri isaa hammam jechuu dandeenya? Ka Oromaa ijaarraa Itoophiyaa utubnaa yeroo jennu gaafa Afrikaa tasgabbeessina yeroo jennu keessattuu Itoophiyaa utubnaa yeroo jennu Oromoon utubaa Itoophiyaati. Warri kaan nu xiqqeessanii dhiyeessuudhaaf waan yaalaniif xiqqummaa sana fudhachuun nurra hin jiraatu. Uumamni keenya isas waan hin taaneef. Oromoon yaadanis guddaadha, lakkoofsanis guddaadha, duudhaadhaanis guddaadha. Duudhaan Oromummaa namni tokko Oromoo kan ta'u karaa baay'eedhaan Oromoo akka ta'utti sirni gadaa lafa kaa'ee jira. Guddifachaa, harmoodhaa, ilma marcumaa, ilma mixii, ilma boojuu, moggaafachaa kana hunda qaba Oromoo. Ilma jilbaa qofa miti. Kan jilba namaa ofii keessaa ba'e qofa miti. Sabni addunyaa irratti namni biraa nama waraanaan booji'e ilma boojuu kan godhatu Oromoo qofa. Dubbisee sin beeku, dhagee sin beeku. Sabni nama waraana irratti booji'e ilmoo godhatu Oromoo qofa. Guddummaan kana caalu, duudhaan kana caalu maali? Umtu hin jiru. Sabni sirna garbummaa hin qabne. Sirni gadaa waggaa 3,000 ol jiraate sirna garbummaa of keessaa hin qabu. Nama hunda wal qixa godha sirni gadaa. Namni nama afaan akkamitti akka jiraatu, namni uumama afaan akkamitti akka jiraatu, namni uumaa afaan akkamitti akka jiraatu. Ka lafa kaa gadaan. Yaada duudhaa akkasii guddaa, falaasama guddaa akkasii saba qabudha. Kanaafidha guddaadhaa kan jedhu. Lakkoofsanis immoo saba guddaadha. Kana yaada guddaa waan qabuuf guddate. Warri nama biraa fuudhuudhaaf maayidhaaf rakkatan guddaan taane maaliif sabni biraa maaliif lakkoofsa isaanii xiqqaa ta'e Oromoo maaliif guddaa ta'e yaada sanitu guddise. Duudhaa sanitu nama biraa akka inni Oromoonsu carraa kenna. Oromoon guddachaa deeme. Ganaa guddata. Waggaa 50-60 dura miliyoona 10-15 digdamoo ta'e hin beeku. Har'a meeqa irra ga'eera? Boru meeqa ga'a? Ganaa guddata. So kun kan godhe duudhaa fi aadaa qabnu sanadha. Kana kan Itoophiyaa utube. Akka hapheetti kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa Oromoo Itoophiyaa kan walitti hodhe Oromoodha. Hapheen biyya kanaa Oromoodha. Utubaan biyya kana dhaabee jiru Oromoodha. Yaadanis, bal'inaanis, duudhaadhaanis waa hundaanu. Oromoodha aadaatti Itoophiyaa waan jedhamu yaaduun hin danda'amu. Kun qabatamaadhaan seenaan wanti kaleessaa waan ragaa ba'udha. Seenaa birmadummaa biyya kanaa seenaa Oromooti. Eenyu baandaa akka ture hin beekamaa jechuudha. Eenyummoo Itoophiyaadhaaf akka du'e hin beekamu. Nuyi baandaa miti, baandaan ture. Birmadummaa biyya kanaatiif gootota baay'eetu aarsaa kaffale. Biyya kana Oromooti ijaare jechaadha. Duudhaadhaanis, yaadaanis, lakkoofsaanis Oromooti ijaare. Aarsaadhaanis Oromooti ijaare. Kanaafuu dhaloonni amma jiru kun immoo dirqama sanatti fufsiisuu qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa dirqama sanatti fufsiisuu qaba. Kanaafidha afaan Amaaraatiin, afaan Tigirfaatiin, afaan Hadiyyaas darbaa jira, afaan Sidaamaa akka darbu, afaan Somaalee darbaa jira, afaanota sila jedhamaniin hundaan
naannolee hunda keessatti akka qabummaan isaa guddatee Itoophiyaa sabaaf sablammoota hunda wal barsiisuu wal beeksisuu akka isaan wal cinaa hiriiran gochuu geetu utubummaa isaa akka taphatu gochuudhaafidha. Mootummaan naannoo Oromiyaa irratti hojjechaa kan jiru OBN kana gochaa jira jechaadha. Kanaaf inni kun duudhaan Oromoonni kaleessaa sun akka itti fufu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Itoophiyaa tokkummaa ishee eeggame sirna federaalizimii cimaa eenyummaa sabaaf sablammootaa keessatti kabajame walqixxummaa sabaaf sablammootaa keessatti dhugoome bilisummaan keessatti lafa qabate dhugoomsu keessatti gahee guddaa qaba. Uummanni Oromoo kaleessas ammas waan irra jiru kana agarsiisu borummoo isa kaleessaa irraa barannee haala har'a jiru keessa dhaabbannee borus sadarkaa kanatti ofuudhaafidha. Kan OBN sadarkaa kanatti akka utubaa Itoophiyaa ta'ee akka tajaajiluu danda'utti. Amma TV'n sagantaa akkasiin qabu pilaatfoormii akkasiin qabu utuu ta'e silaa isatu ta'uu qaba ture. OBN hagam akka liiding rool isaa gahee gaggeessummaa isaa akka itti taphachaa jiru qabatamaadhaan gochaan agarsiisaa jira jechaadha. Kanaaf utubaa Itoophiyaa ta'uu keenya gochaan agarsiisuu irratti cimamee hojjetamuu irra jiraata. Gaafa Afrikaas immoo wal hubachiisuudhaan tasgabbeessuudhaan amma iddoo tokko tokkotti propagandaan Itoophiyaa keessatti Oromoo sin liqimsaa sin nyaataa jedhu sun biyyoota ollaattis hojjetameera. Akkuma humna badii wayii ta'etti sana sirreessuudhaaf keessattuu muummichi ministeeraa keenya hojii bal'aa hojjetan dippiloomaasiidhaan intigireeshinii jechaa jirra. Hoorn intigireeshinii fiduu qabnaa, ikoonomik intigireeshinii fiduu qabnaa jechaa jirra. Sana gochuudhaan gaafa Afrikaan hin tasgabboofne gaafa Afrikaa kolonializimii keessa turee waraana waliin turee kolonializimiidhaan boodas rakkootu itti fufe. Mootummoota abbaa hirreetu ijaarame Sumaalee waan keessa jirtu waliin beekna Sudaan, South Sudan everywhere. So isa sana karaa tokko qabsiisuun gahee uummata Oromooti, gahee hooggansa Oromooti. Kanaaf gaafa Afrikaa tasgabbeessuu keessattis gahee isaa akka taphatuuf yaadameeti kan hojjetamaa jiru. Gochaan utubaa Itoophiyaa ta'uu keenya gochaan humna gaafa Afrikaa tasgabbeessu ta'uu keenya OBN miidiyaa adda duree ta'e kana barsiisaa jira. Kanaaf ergama kana bahaa jira amantaa jedhuun qaba. Hayyemee kanuma wajjin wal qabatee ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kana dura gaanfa Afrikaatiif falaasama ida'amuutu malaa fi jedhanii hojiin jalqaban jira. Hojii jalqaban sana fiixaan baasuu keessatti gaheen chaanaalii Horn of Afrikaa kun ammam taphatee jedhamee yaada? Dr. Abiy falaasama ida'amuutiin gaafa Afrikaa ikonomikaal intigireet gochuu qabnaa. Gaafa Afrikaa walirratti dorgomuu caala wal tumsuutu furmaataa kan jedhu kallattiin qabatamee deemamaa ture. Eertiraa faana waraana keessa turre Eertiraa akkaataatti deemanii nagaan itti bu'e hundi keenya kan beeknu Sudaan diigamuuf turte Sudaan akkatti baraarame hundi keenya waan quba qabnu Sumaalee mootummaa giddu galeessaa cimsuudhaaf hojii guddaa hojjetamaa jira hojjetamaas ture. Kana keessatti Dr. Abiy yeroo gabaabaa keessatti ji'oota muraasa keessatti gaggeessaa Itoophiyaa qofa hin taane gaggeessaa gaafa Afrikaa ta'uu isaanii gochaan agarsiisan. Gochaan qofa hin taane yaadamni falaasamni ida'amus qophaa'ee isa giddu galeessa godhatamee amma rakkoodhuma dhibee amma koovidii jiru kanaan illee qabatamaadhaan Afrikaa guutuudhaaf gaggeessummaadhaan kennaa jiru. Isa qofa hin taane Afrikaa guutuurraa liqiin akka ka'u gochuudhaaf G20tti isaantu shaampiyoon godhee dhiyeessee amma carraa guddaatu ittiin akka uumamu taasifamaa jira. Deeggarsuun ta'a addunyaarraa Afrikaadhaaf dhufe karaa Itoophiyaa dhufe karaa Itoophiyaa Airlinesiitiin dhufe muummicha ministeeratu kana faasiliteet godhe jechaadha. Kun hundumtuu kan godhameef ilaalcha sila jedhe sana ilaalcha Oromummaarraa ilaalcha duudhaa keenyarraa kan ka'e sana giddu galeessa godhatame jechaadha. Tokkummaa uummata keenyaa yeroo jennu tokkummaa asuma qeettaaf qofa ta'uu irra jiraatu biyyoon diba'uu qabaa jedhamee amantaan sun waan jiruuf Oromiyaan Oromootti ni dhiphatti Itoophiyaan Oromootti ni dhiphatti sanaa ol ba'uu qabnaa amantaa jedhu sanaa ol baanee influence gochuu qabnaa sanaa ol baanee gaggeessummaa kennuu irra jiraata jedhamee ba'aa dabalataa fudhachuudhaaf waan qophaa'ameef jechaadha. Isa kana keessatti ka ammas OBN lukuma sana hordofee jira. Luka sana hordofee jira. Falaasama sana hordofee jira. Milkaa'ee amma televiziyoona sadarkaa Hoornitti
saaqee jira. Sadarkaa hornitti OBN hornii of Afrikaa kana baname kun sadarkaa hornitti economic integrationin akka dhufu. Aadaan duudhaan Oromoo kan sablamoota adda addaa akka wal hubatamu. Siyaasni dinagdee jiru irratti hubannaan wal qixni akka dhufu. Yaanni Oromoon asitti qabu kun immoo gaafa Afrikaa irratti akka diriiru fi sadarkaa sanitti hundayyuu of cinaa hiriirsuun akka danda'amuuf gahee eenyumaanuu bakka hin bu'amne taphataa ba'aa guddaatu OBN itti dhufaa jira. Isa kanaaf sagantaa gahumsa qabu, sagantaa qulqullina qabu, yaadotaa fi hojiiwwan Oromoodhaaf fira baay'isan Oromoon akka dhimma Oromoo kaan akka baru carraa banan ciminaan afaanota adda addaatiin hojjechuutu irraa eegama. Warra kaaniifis sagalee ta'uun saboota kaaniif uummattoota biraatiifis sagalee ta'utu kana keessatti irraa eegama. Kanaaf intigireeshinii Afrikaa yaadama ida'amuu isuma sirna gadaa sila ibsee sana waan ta'eef jechaadha. Isa lafa qabsiisuu keessatti OBN Horn of Afrikaan gahee eenyumaanuu bakka hin bu'amne taphataa isuma muummichi ministeeraa keenya lafa kaanitti galan sana karaadhuma sana kan hordofedha jechuudha. Hayyee miidiyaa kana dorgomaa fi hawwataa gochuudhaaf keessattuu gama qabiyyeetiin miidiyaa OBN jalqabaa amma jiru kanarraa wanti adda godhu soo jiraatee fi kallattiin gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin xiyyeeffannaan guddaa kennamee fi hojjetamaa jiru jiraate asumaan akka nu idaatan. OBN yeroo gabaabaa keessatti yuunivarsiitii isa barbaachisa. Yuunivarsiitii miidiyaa saaquu qaba. Isa kana yeroo adda addaa kallattiin kaa'amee jira. Ba'aa bal'aatu mootummaa naannoo Oromiyaa irra jira. Isa kana dhawaataan lafa qabsiisuun irra jiraata. Miidiyaa tiyoorootikaalii barsiisuu oduu hin taane nama piraaktikaalii miidiyaan ogummaa waan ta'eef gaazexeessota miidiyaa ofiisaatiifis warreen kaaniifis giddu gala iddoo itti oomishu qabaachuu danda'u irra jiraata. Nama iddoo itti uumu qabaachuu irra jiraata. Isa kana yeroodhaaf yuunivarsiitota Oromiyaa keessa jiran faana tokko faana akka waliin ta'ee jalqabu kallattiin kaa'amee jira. Booda garuu of danda'ee miidiyaa yuunivarsiitii isaa kolleejjii mataa isaa isa barbaachisa jechaadha. Kolleejjonni yookaan yuunivarsiitiin karaa fuulduraatti qabaatu kun immoo kolleejjiidhaan yoo jalqabne kan qabaatu kun immoo iddoo qorannoof qo'annoo. Amma dookumantariiwwan keenya qo'annoof qorannoo irratti mitan xiyyeeffatan. Dookumantariin BBC, Aljazeeraa maal dookumantarii gurguddaa kan ta'uuf deep scientific study waan gaggeeffamuuf sagantaawwan keenya qorannoo irratti hundaa'uu qabu. Amma duudhaaf eenyummaan Oromoo namoota muraasa lamaa sadi dubbisuudhaan bira ga'uu kan dandeessu. Deep research barbaada. Researcherii qabaachuu qaba, research centerii qabaachuu irra jiraata jechuudha. Kan irratti hojjechuu qaba OBN. OBN amma Oromoo qofa miti isa dhagahu. Itoophiyaa guutuutti isa dhagaha. Itoophiyaa guutuu qofa miti. Gaafa Afrikaatti isa dhagaha. Afaanonni tokko tokko immoo sanaa ol waan deemaniif afaan Arabaa annaa jennu amma biyyoonni Arabiffa dhagaan hundatti isa dhagaa jechaadha. Sadarkaa sanitti waan deemaa jiruuf of beekuu ga'umsa gaazexeessaa ofii cimsuu qofa miti. Kaan beekuu qaba. Waan kaan ittiin beekuuf harkaa qabaachuu qaba jechaadha. Tuulota sana qabaachuu danda'u irra jiraata. Kanarratti cimina addaatiin OBN hojjechuutu irra jiraata jechuudha. Kanaaf godinaalee Oromiyaa haala Oromoo qofaa oduu hin taane isayyuu beeknee hin fidne biyyoon dizaat beekuu. Waa'ee Sumaalee naasofnu waa'ee Sumaalee tokko soosho ikonomiik kaalcharaalii waan jiru sana histoorikaalii waan jiru beekuun hin barbaachisa jechaadha. Kanaaf laayibirariinsaa, kuusaansaa, kitaabonni inni qabu, ogeessonni inni qabu sadarkaa sanatti ce'utu irra jiraata. Karaa fuulduraatti immoo galiidhaan of danda'a deemutu irra jiraata. OBN jabaatee piroomooshinii hojjetee galii isaa jabeessee ba'aa mootummaarra jiru xiqqeessaa. Amma kan isa hidhee jiru tokko OBN hidhee kan jiru tokko amma mallaqa. Mootummaan immoo qaawwa hedduu qaba. Qaawuma hedduu san keessatti amma waan amma hojjetamte kana jechaa kan dhufu. Gara fuulduraatti of danda'aa deemuu danda'u irra jiraata. Kanaaf gaazexeessonni keenya amma Oromiyaa qofaan Itoophiyaa qofaan of laaluun qabanii gaafa Afrikaadhaan addunyaadhaan of laaluutu irra jiraata. Ergama guddaa dhugaatti sagalee uummata Oromoo. Sagalee uummata Oromoo Oromoof qofa hin taane Itoophiyaadhaaf. Sagalee uummata Oromoo Itoophiyaaf qofa hin taane gaafa Afrikaadhaaf addunyaadhaaf akka taatan bartanii kaffaltiin isinii kaffalamu xiqqaadha. Deeggarsi jiru baay'ee muraasa humna mootummaa faana.
Garuu kaffaltii eenyumaanuu bakka hin bu'amne qabdu. Kaffaltii uummata Oromoo qabdu. Kaffaltii qabsoo uummanni Oromoo aarsaa amma yoonaatti kaffalamee of harkaa qabdu. Kaffaltii jiruuf jireenya uummata Oromoo siyaasa Oromoo fedhii uummata Oromoo jijjiirutu of harkaa qabdu. Isaaf kutannoo olaanaadhaan gaazexeessonni keenya ogeessonni achi keessa jiran hundumtuu kutannoo olaanaadhaan kaka'umsa olaanaadhaan Oromiyaa arguu barbaannu sana ijaaruudhaaf kaane sana dhugoomsuudhaaf isa giddu galeessa godhatanii kaka'umsa olaanaadhaan cimina addaatiin hojjechuutu sinirra jiraata. Miidiyaan kun waggaa gabaabaa keessatti miidiyaa guddaa gaafa Afrikaa ta'ee jira. Haasaadhaan oduu hin taane gocha. Kanaaf kanaatti immoo gammaduu qabdu. Mindaan keessan faayidaan keessan guddaan siidaan keessan guddaan keessattuu gaazexeessootaaf ogeessota achi keessa jirtaniif tokko guddaan tokko kana isa kana ilaalaa ergama karaa fuulduraatti jirus milkeessuudhaaf jabaatanii hojjechuu danda'u sinirra jiraataan jedhu kaasuuf. Kabajamoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo qabdan irraa aarsaa gootanii yaada bal'aa nuu kennitaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Galatooma sees. Kabajamtoota hordoftoota OBN turtiin pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waliin taasisnee kana fakkaata ture. Nu hordofuu keessaniif galata guddaa qabdu. Qophiileen OBN kanneen biroo itti fufuu isaanii waliin turtii gaarii isiniif hawwina.